Tolee ashamarka fuunee daawwattootaa fi kabajamtoota daawwattoota leensaa mul'unaa faamilii jirtuu nagaa keessanii ani nagaa kootii galata waaqayyoo inni nagaa keenya ta'es immoo galata ulfina guddaa fudhatu siniin jechuu barbaada. Guyyaa irraa kanan dhufeef yaada tokko qabadheetan isinii dhufee yookiin immoo mudannoo yookiin seenaa mucaa tokkoon qabadhee isinii dhufee jechuudha. Maal isinitti fakkaatee dursa garuu otoon gara biraatti seenne chaanaala kanaaf haaraa warra taatan subscribe godhaatii gara maatii keenyaatti makamaatii nu faana turaa isiniin jenna. Chaanaala kanarraa waan haaraas argachuu dandeessu, barumsas argachuu dandeessu, waan nurraa muuxannoo illee fudhachuu dandeessu. Akkasuma waan babbareedaa argachuu dandeessu. Bu'aaruus hin dandeessu yeroo tokko tokko jechuudha. Akkuma keessan kanneen biyya Arabaa ture har'a galee waaqayyoon gargaaree mana koo keessa taa'een Itoophiyaa yookiin Oromiyaa keessa taa'ee isinitti haasaa yookiin seenaa kanas mudannoo kana isiniif qooduudhaaf dhufe jechuudha. Viidiyoo tokko ilaalee tan inni yaadachiise jechuudha. Mucattiin hiriyaa keenya turte Dubaay irratti waan ishiin taate hiriyaa keenya turte jechuudha. Abu Dhabiidha hojjetti. Seenaan shakkana ture. Hiriyaan ishii seenaa dhugaa san isiniif hima jechuudha. Hiriyaadhuma keenyadha waan ishiin taate jechuudha. Hiriyaan ishii Oromifallee hin beektu. Hiriyaan ishii jechuudha kan waggaa meeqa faana turte hiriyaa dhiiraati. Hiriyaa shamarranii otoo hin ta'in hiriyaa dhiiraati jechuudha. Garuu chaanaala kana warreen daawwattan warreen dhaggeeffattanii adaraa keessan laayikii otoo hin tuqiin bira hin darbiina. Waaqa sodaadhaan isiniin jedha. Laayikiidha kan barbaachisu anaaf jechuudha. Biyya keessan jira. Namni yoo waa tokko hojjetu waa irraa argadha jedhanii jechuudha. Anis eenyumtu kanaafi shakkiin qabunni kuni kana hiriyaan keenya gaggaa waan ishiin taate hiriyaa dhiiraa qabdi jechuudha. Waggaa lamaan yookiin sadan irraati. Tole egaa sinfuudhaa na fuutaadha walii galanii jechuudha. Sinfuudhaa wal fuunaa waliin jedhaniitu jechuudha. Mucaan kuni nu dursite jechuudha. Gara Dubaay deemuu ishiitiif nu dursiti. Achumatti wal barree sinfuudha na fuutaa wal fuuneet wajjin hin jiraannaadhaani biyyaa baate jechuudha. Dursa wal beeku jechuudha. Itoophiyaa ta'u jirtu wal beeku jechuudha. Mucaa Finfinneeti mucaanii. Ishiin jechuudha innis illee achuma isa booda maaltu ta'ee amma hojjettu muluusaa birriishii otoo waan tokko harka ishiitti nambifatiin isatti ergaa baate jechuudha. Lafa biteera, mana biteera, kunoo ati mi'a kee yoo dhuftetti naqattee galuu bichaadha jedhanii jechuudha. Mana immoo kan namaa diizaayinii namaa kan biraa hojjechiiseetu kan namaatti ergee jechuudha. Kan isaa fakkeesseetu jechuudha. Kan ishii fakkeesseetu. Isa booda nangalaa gaafa jettuun jechuudha. Masqaladha yerooni. Unquxaaxa ishii akkabaabii gara unquxaaxa ishiitti jettee nangalaa bakka wal fuunaa jedhanii veelloo bittee mi'a mana keessaa waan tokko mi'a saayinii waan argee kaargootti naxxee mi'a wanti ishiin hin ergine hin jiru kaargoo baay'ee tokko ergite jechuudha. Birrii qabdu dura ergiteetti already mana ijaarradheera jettee ishii yaaddi. Birrii ishii hundumayyuu hamma hojjette waggaa 4 kan hojjette waggaa 4 fi ji'a 9 wayii hojjette jechuudha. Gara ji'a waggaa 5tti deemaa jirti jechuudha. Galtee yeroo galtees deebiteetti yeroo sana naguma ture wal arganiiru. Birriin kee jira lafa biteera lafa bira nama biraa itti agarsiise. Isa immoo gurguree mana bitee jedheeni jechuudha. Achiin maaltu ta'ee dhuftee waggaa 2 fi ji'a 9 kana hojjette waggaa 4 fi ji'a 9 kana walitti mitiire kan ta'u isa booda yeroo ishiin nangala bakka daa'ima argachuu barbaada daa'ima da'uu barbaada nangala jennaan kootu gali bakka rakkoo hin qabu jedheeni jechuudha. Hin galin jedheellee hin daangessine gali bakka rakkoo hin qabu fedhii keetii hojjannaanis fedhii keetii jiraannaanis fedhii keetii kootu bakka rakkoo hin qabu wajjin jiraannaa jedheen jechuudha. Afaanuma nagaa gaafa ta'in akkas jedhuuni ishi innoo kootu naan jedhee jettee maal gooti kaargoo walitti funaantee mi'a jiru hundumaa mi'a mana keessaa qusaaqusii kana saayinii biradistii wanti ishiin hin ergine hin jiru jechuudha.
gaafa mi'a isaa harkaan gaatu gaafa birrii isaa harkaan gaatu yoo nufta jennaan ji'a lamaan kana dhufa jetteen jechuudha. Ishiin galuudhaaf ji'a lamatti ishii hafa. Isa booda maaltu ta'e silkii isaa cufatee jechuudha. Mi'a sana harkaan gaatee silkii isaa cufatee jechuudha. Yeroo booda ji'a tokko booda yeroo ishiin maraatti waan gootu dhabdu yeroo booda bilbila isaa deebisee bane jechuudha. Isayyuu kan bane bilbila isaa toon ta'in feesibuukii banatee jechuudha. Feesibuukii banatee haay jedheen yoo dubbisu deebi'ee dhufe jettee gammaddee waan taatu dhabde jechuudha. Taragagga jenneen akkasittiin arragagga'aa turre jechuudha. Bilbila isaa feesibuukii banatee imoo banatee imoon yoo laallu kan biyya laati jechuudha. Ameerikaadha jechuudha. Feesibuukiin isaa kan Itoophiyaatiin banamee jechuudha. Waan mala ilaalchifnu jechuudha. Isa booda maal jedhaanii uumaa tokkos hin jenneeni nagaa gaafatee ka'eetu nageenyi wal gaafatanii ka'aniitu suuraa maalitti ergaa suuraa gaa'ela intala biraa faana raawwatee itti erge jechuudha. Kun isum dhugumaa waaqaatiin sinitti maa jira jechuudha. Isum dhuguma waaqaati. Seenaa baay'ee na gaddisiisedha jechuudha. Suura maalitti ergaa dhiironni tokko jechuudha. Sammuu namaa hin eegan jechuudha. Qoy yookiin biyya namaatti wayitaati. Qoy yookiin biyya namaatti maraatti. Qoy yookiin aarteetu lubbuu ishii balleessiti jedhanii hin yaadanii jechuudha. Sini galee achiin maaltu ta'ee suura intalaa fi suura isaa itti erge jechuudha. Inni eessa jira? Ameerikaa galee. Intala Prosesii birishiitiin prosesii sana xumuranii biruma ishii Dubaayii jirtuutiin jechuudha. Birriima ishii hiriyaa keenya sanaatiin jechuudha. Prosesii isaa xumuratee Ameerikaa isaa ga'ee suura isaa itti ergate jechuudha. Maali jennaan ani fuudheera giiftii koo yeroo kee akkasumaan fixxaa ani jaartiin qabaa. Ati zimmettee yeroo kee fixiin jennaan qabeenya koo jennaan qabeenya maalii na biraa qabdaa farramtee natti kennite moo maatii biratti natti kennite moo misikirii qabda moo na gaafadhu kootuuti ilaaltanii dhugaa baay'ee tokko na gaddisiise jechuudha. Nuti illee gaddashii otoo hin ta'in ishiin gadditee otoo hin ta'in nuti ofii keenyaaf gaddine jechuudha gaafsan jechuudha. Maaliif mucaan sun otoo aartee waa achitti of gootee nuti rakkata ture. Baay'ee rakkanna ture. Otoo aartee achitti waa of gootee waan baay'eetu jira jechuudha. Birri buusaan hin jira, maaltu hin jira. Nuti irra rakkata ishirra cinqatii dhiphina waan argee hin jira jechuudha. Innaa mucaan sun ammallee waaqaa tolu galtee heerumtee mucaa tokko qabdi jechuudha. Ergasii waggaa 2 guutuu abadu haa nyaatu jetteet otoo homaa tokkoof hin godhin nutumti taragaagga'i bakka birri hojjetteetti dhuftaa. Wanti hin darbine hin jiru jenne sagalee waaqayyoo sitti himaa. Jajjabeessineet jajjabaatteet isa booda kutannoo mataa ishee fudhatte jechuudha. Murannoo mataa isheetti fudhatte jechuudha. Murtee mataa isheetti fudhatte jechuudha. Murteen ishiin fudhattee hojjadheen birrii kana deeffadhattee manuma sana kan galuudha kaatee tikkeetti kuchisiisu kaatee waggaa 2 fi ji'a 5 hojjetattee galte jechuudha. Laala waggaan 4 fi ji'i 9 lafa tasatti bade. Meesoo tokkitti paantii bitachuudhaaf hin oollatti jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf paantii bitachuuf hin oollatti. Meeqa keenyatu akkas gochaa jira obboloota ko barumsa isiniif haa ta'u. Ijaan ofii kootii beekuuf namoonni gaa'ela uummattanii abbaa manaa qabdanii dura wajjin jiraattanii samaanaa qabdanii samaanaanis lapheen ta'u daa'imti illee yoo jedhu namaa jiraatte amma tokko qabeenyaan keessa lafatti hin badu eeyyaadha. Sababbiin isaa daa'ima sana ilaalees hamma tokko of qabuu danda'a. Daa'ima sana ilaalees hamma tokko yoo waaqa isaan sodaanne ta'e jechuudha. Namni waaqa isaan sodaanne wayii tokko ilaaluu danda'a. Ani hin beeku na rakkisa. Namni daa'ima isaa ilaalatoo hin ta'in already waaqa ilaala. Waaqa isaan sodaata. Isa itti amane isa sana sodaata. Rabbiin isaa sodaata. Akka amantii isaatti jechuudha. Isin amma heerumtanii jirtu akka feetan ta'uudhaaf eenyuun sodaattu nama abbaa manaa keessan isa faana jiraattanii biraa deemtan sana otoo hin ta'in kan sodaadhan waaqan itti amanin sodaadha. Rabbiin itti amanin sodaadha. Rabbiin keessan warri rabbiin itti amantan rabbiin keessan sodaattu yommuu rabbiin isaatti amaneera ta'e rabbiin isaan sodaata namni sodaatu amantii isaa jechuudha.
Enna kanatu riyaa keenya tokko mudate isinoo of eeggannoo akkamii qabdu birri namatti ergitan beektu namatti ergitan nama hundatti birriin ergamu birri dafqa keessan gootanii gaafa hojjettani nan jijjiirama ofan jijjiira iddoo kaleessaarraan immoo tabba tokko holbaa jijjiirama barbaadanneetu kan hojjannu jechuudha. Gaafa biyya keenya baanus kaayyoo akkasii qabannee baana isinoo akkamii birri keessan namatti ergitan of ilaala birriin keessan maal akka ta'es ilaala warri namatti ergitan dhugumaan birriin keessan sun waan tokko isin hojjetameera kan jedhame sana isin hojjeteera akkasitti yaadaan isin jedha shawwadamiina yeroo tokko dhiirri arraba isaa dhadhaa dibatee kana godheera sana godheera soobee ammaan birri yoon ergu waan alganaa galoo jedhe halgaatu gala TV naa bitamu waan jedhe TV'n bitamee suura ka'ee natti ergamuu qaba. Soofaan haa bitamu waan jedhe soofaan bitamee qabatamaadhaan mana kootti galee mana koo sana keessatti arguun qaba. Soofaan jedhe sana jechuudha. Birriin koo akkasitti malee zimmi jedhee callisee waan birrii koo hergee hin taa'u jechuudha. Kana kan nama na godhe. Muleenis nama baduu miti, nama balleessus miti, nama boruu isaa yaadu, nama kaayyoo qabudha, nama waaqa isaa sodaatudha. Waan nikos immoo kan kana naaf kenneef galata guddaan isaaf galcha. Isinis immoo nama faana jirtan zimmettanii toggattanii hergitu toon ta'in waan har'a ergitan ji'a dhufuus immoo zimmettanii akkan ergine maalitti isa ji'a darbee maaliin hojjetame jettanii gaafachuu qabdu. Suura isaa arguu qabdu. Gaafattanii dhaga'uu bichaa toon ta'in ija keessaniin arguu qabdu jechuudha. Sagana isiniin jedha yoo seenaan kun isinitti tole laayikii godhaa. Barumsa warra argattaniitu ta'e laayikii naa tuqaan isiniin jedha guddaa galatoomaa nagaan